Ashamaatti harka fuunee nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtuu maatii hordoftoonnii fi deeggartoonni eebbaaf beekoo Tube nuti nagaa keenya attan fayyumaasin maal har'aa maal waa tokko yaade har'aa kanaan dura na gubdee na gubdee ani immoo har'a gatii deeffachuuf otoo hin ta'in mee nan yaala jedheeni maal akkan ta'u hin beeku. Kunoo ciree ruuzii naa hojjetteeti. Dhidhiyeessaa jirti. Dhidhiyeessaa jirti. Kunoo ruuzii fiddeetti. Shaayii fiduu deemte. Ruuzii ani baay'een jaalladha. Isheen immoo hin jaallattu. Isheen hin jaallattu. Ani immoo nan jaalladha. Kanaafi faallaan itti ta'a jechuudha. Nyaata hin jaallanne akkamitti hojjettee naa fidde jedheen mee nan falma itti nan falma jechuudha. Nu eegaa nu eegaan isiniin jedha. Amma isheen shaayii fiddutti jechuudha. Dhufaa jirti dhufaa jirti eegaa kaameeraa ashaangulliitii keessan dhosse sababiin isaa bakka waan barte shakkuu dandeessuu fi bilbilli waan mul'atuu fedheen ashaangulliitii morma ashaangulliitii keessan dhosse. Yaa Waaqayyo ciree kana waan nuu laatteef maqaan kee ulfaatu. Nyaanni ulfina keef akka jiraannutti nu gargaara. Maqaa gooftaa Yesuus. Maanyi Maal? cireen hin jaallanne maaliif naa hojjette? Maal jechuudha? Sittanaa isaa jira dubbadhu. Maal jechuudha? Cireen hin jaallanne maaliif natti natti fidde? Ruuzii eenyudhaan hin jaalanne? Ana Eh? nagaa uumaan gurra jala teessa sila. Waan natti waccate suuta dhiyaasee ka'u laanuu dhagaa. Manni waccaan eessa eessatti waca? Gaaffii si gaaffii nama gaafachuu wacuudha moo arraba kun iyyuu kun mataa isaa yoo arrabadha. Jechuun ruuzii ana most jaaladhu natti hime. Kanaan Ana. Ruuzii ani jaalanne Ati maal jaallatta kanaaf kunoo tuullattee fidatte miti waan jaallattuuf. Ani immoo hin jaalladhu narraa fide. Ruuzii moo? Ruuzii moo? Maal anaa isaa jira maal laree? Ruuzii miti kun. Waa'ee eenyuu naasaa jira? Maal jechuudha? Waa'ee eenyuu naasaa jiraan si jedhe. Araa garaa rabbii waaqayyoo sodaadhu. Inta shaqaccaqin bareeda. Natti qorree jira bal'aati. Akka nama natti qorree jira dhugaa. Uffata uffadhu kaa maali? Yoo sitti qorre. Jaakkeettiin kun yoo isa jira dhugaa rabbii natti qorraa jira baay'ee. Suma dhugaa natti qorree naannoo fayyaa arguma. Isaan waa'ee qorraa kee gaaffii ani kallattii. Baay'ee suusin na rukutin. Gaaffii asi gaafadhu kallattiin naa deebisi maa inni Maal jechuudha? Waa'ee qorraa haasa'isii jedhe moo? Ruuzii dabar ko ruuzii ruuzii baay'ee jaallatta bar. Bitaa yeroo hin jedhu mirga itti. Yesuus. Mirga yeroo hin jedhu bitaa itti. Ani gaaffii naa deebisi jedhe malee waa'ee qorraa natti seenessi yooman siin jedhe. Sirukkubee. Hamsa. Sirukkubee. Maal na yaaluuf moo? Ammas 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 arrabuma kee gadi roobsaa gaaffii kallattiin deebisuu deebisi kallattiidhaan Kallattii amma maqaa kallattiidhaan. Maqaa Yesuusin abbaatee koo sitti joon ja'e. Ati waan ati Arraba gadi natti hin roobsini arraba dhiisii deebii gaaffii si gaafadhu. Ila waan ati hin jaalanne waan ati hin jaalanne hanqaaquu firfirii borcii natti baasaa naan jette. Borcaa iti Borcii natti baasaa. jibbuu fi akkas Kojuu qofa tokko qofa firfirii hin jaalattu kana siin hojjedhu aniyyuu. Kanarraa nan hafee ruuzii lakkoofsa tokko jaalatta. Ruuzii ani hin jaalanne ruuziif shiroo ruuziif shiroo ani hin jaalanne. Kan kee natti meedhaan jiru. Kan kee natti meedhaan jiru. Wayineen tala caalaa. Kan kee natti maa Nagaan na hoshan jedhan kana bannat Fudhuu deemi naaf isaan jaalladhu naaf jedhu soofii kee jaallattu hojjettee natti fidda. Daabboo nyaadhu kaa kunoo warra daabboon jira inni beeku. Rakkina jira re. Kunoo daabboon jira miti na. Isa ofii kee jaallatte hojjetattee isayyuu immoo daabboon ofii itti dabalata kaanni. Dubbii dhiisee jiru. Dubbii dubbii isa jedhu. Isa nyaata nyaata jedhu. Kunoo shaayii dhugi. Inni obbo. Yesuus. Maal taatee? Uumaan taate maal? Maalan ta'e siin jedhu. Maal qorri naan gabaggabaa jira. Maalan Maal ta'e? Yesuus maal of baatee? Maalan ta'e siin jedhu. Jechuun maaliif natti caqacaqxare kanama? Hodhuu deeme kaasoo ani jaalladhu naan hojjettu. Ishi daabboo nyaadhu kaa. Daabboo gogaa. Daabboo gogaa kana iyyuu meeqatu dhabeetoo boo'aa jira yaa nama. Ifii kana koo birrii 12 nan bite bar. Ofii kootiif. Ruuziin birrii 120dha bar. Anamma hin jaalatta jedheen siif hojjedhe malee. Yaa nama quufaa. Gaash quufaa. Naartaayi. Tersi naartee. Tersi godha. Maal taate? Ruuzii si bitee an jaalatu maal jechuudha amsaalu? Amsa. Abbaatiyye. Miila kee irraa buusi. Maal harki immoo miila ta'e? Harki immoo miila ta'e? Miila kee irraa buusi. Miilli kana maal? Kana sirra godhadhuudha. Itti caaltaa. Miila kee irraa buusetti harka qalloo bareedduu shabalaa kan. Isin maal asitti gadi? Miila kee irraa buusi. Miila maaliin qaba harki koo miila? Shaayii kana hin jabeetti naqa dhugaa waaqa jiraataa malee dhiiga koo danfaa jira. Mee yaali mee yaali mee. Maal jechuudha? Yaaduun keeyyuu gatii gatii cimaa si kaffalchiisa kan nattu dhiisitti. Maal jechuudha? Hin dulloomtee ciqiciqii as bartee egaa ofii caqacaquu barte. Kaasi fudhuu deemu shaayii keessi ruuzii keessa homa Waan keessa. shaayii kun nyaadha daabboo Ofuma kottu keenya. buna koon buusadha. Alaqee koo malakkee lama. Alaqee koo ishii gurraatti. Alaqee koo. Sii buusu? Jaarsa. Jaarsa koo. Abbaa manaa koo. Uy, bunittiin akkuma araqee calloo fakkaatti. Abbaa manaa koo. Abbaa manaa koo. Abbaa tiyyee koo. Maal ta'e kaachattaa ruuzii baay'ee jaalatta barkoo. Ruuzii isaati jaalattu si hojjedhe noo. Nyaataati hin jaalanne siif hin hojjedhu. Faallaa sitti ta'e hirriba quuftee hin bullee? Hirriba raftee hin bullee? Hirriba Miila kee irraa buusin siin jedhe. maal yaa'i bakka har'a machoofteetta. Har'a machoofteetta. Har'a machoofteetta. Har'a machoofteetta. Yaa Rabbi tokkicha. Maal inni waasaa? Si dhaabassi teechisaa si Uleen dhabe. Qabattoon na bira hin jiru. qabattoo si fiduu dhaqee na reebuufi. Harataan illee na bira hin jiru. Harataadhaan an sirraa bu'u. Eh? Dameen attaaf laba xu'aatu. An ganama sin tacaqaacha godheen. Nagaan na isheedhaan jira laa. Dhugaa buna kana fuula keetti akkasii jiru sitti godha. Mee yaali mee. Yaaduun keeyyuu aarsaas kaffalchiisaa siin jedhe. Kan natti dhiisiiti. Kan natti dhiisiiti. Laatinoo harka bitaatiin ani. Achitti si fannisa laale koornisitti. Kunoo harka bitaatiin argite harka bitaa. Harka bitaa kanaanan koornisitti si fannisa. Maal taatee si dhukkubaan? Si Na dhukkubaan? yaaluuf moo? Amaanu'eel si geessu? Tokkoffaan isa jaalattu? Nyaata jaalattu? Hin jaaladhu jette. Harka koo ishii qalloo bareedduu kana miilaa jette. Kanaafuu si dhukkube. Eega waraabamtee asii koo xiqqoo ishii dhiiga kee isa hunda keessa. Si keessaa tuuttata. Yaadannoo kee si keessaa tuuttata. Eega waraabamtee asii yaadachuus ruuzii isaati jaalattudha. Ruuzii isaati jaalattu si hojjedhe. Kanan jedhu. Ruuzii kana siif eebbisu. Mee waa'ee piraankii waan beektu qabda? Piraankii. Piraankii hojjechuu yaadde moo? Lakki piraankii jechuun maal jechuudha? Piraankii jechuun Kan Itoophiyaa moo ani Itoophiyaadhaan ala? Kanuma beektu natti mi beekumsa isa kan Itoophiyaa, kan Afrikaa, kan addunyaa, kan gandaa, kan gooxii isa jedhutti dhufna. Amma isa beektu natti mi. Piraankiin ani beeku tokko yaa piraankii jechuun ani beeku waan hin taane tokko taasisu, waan hin uumamne tokko uumsisu. Amma yoo piraankii taate maal jetta? Yoo piraankii taate maal jetta? Ija keessan dhaaka. Maal? Shaayii kan. Attamitti? Akkasitti sitti sitti agarsiisu. Ija kootti dhoofteet natti agarsiifteet isa booda immoo dhufnee teenyee naa ibsita jechuudha akkaataatti. Piraankiin akkamitti hojjetamaa naan jette miti? Akkaataa piraankiin hojjetamu sitti agarsiisa. Lakkisa kaayi lafa. Kaayi lafa. Seenaa piraankii natti kaafte. Seenaa piraankii waan natti kaafte. Ashaangulliitiin sun maal hojjetti? Heebbuudha kaa heebbuu ashaangulliitii heebbuuti kaa. Morma ishee jalaa waan jiru. Morma ishee jalaan jiru silkiin koo achirra teesseerti. Nagaa gaafadhu uummata jaallatamaa eebbaaf beekoo nagaa gaafadhu laal si dubbisaa jiru si wajjin taphataa jiru. Innaa seenaa piraankii kanadha. Nagaa gaafadhu si jedhe gaafi si eegaa jiru. Kuni piraankii ta'uu isaa seenaa amma? Si ruuzii isa ofii jaalatan hin jaaladhu jechuun piraankii ta'uudha. Piraankessuudha. Ana piraankessitee fuudhee gadi dhaqee oolee barri lafatti. Ofii kee faana gannammitee oolte kaasa. Isuma dhugaa koo rabbii maaliifi egaa najjeese kun wanti inni taadhanu yaa daawwattoota egaa dhukkubsattee asii waa ta'e irraanfachuutti teessetta jedhee amalaan si kadhataa jira malee amsaaluu durii odoo taate Amalaan amsaaluu durii odoo taate harka koo ishii qalloo bareedduu kana miila gaafa naan jettu. Maal harkuttaree? Maal harkuttaree? Harka koo ishii qalloo bareedduu kana ilaa daawwattoota koo harka koo qalloo bareedduu kana miila naan jedhu. Silaa miilli isa kam akka ta'e itti agarsiisaa ture jechuudha. Itti agarsiisa jechuudha. Ani intala caalaa ganamaanii abiddarra keessee waaduuf turte. Sii waadamne kaa. Sii waadamne kaa. Ganama koo bareessi jedheen gaafa lafaa ka'u yaa Rabbi ganama koo bareessi jedheen abbaa manaa koo jaalatamaa kabajamaa waan inni jaalatuun hojjedhee nyaata keessaa ruuzii sirriitti jaalata. Ishii iyyuu maayidhaan ishii hojjetamtu ishii kaarotiidhaan hojjetamtu. Istiyaan ogeettii miti maaluma inaan alaa dhugaa Rabbi kaarotiidhaan akka ittiin bareessee hojjedhe. Isin warra biyya arabaa lukkuudhaan hojjettuuf miti. Ani kaarotiidhaan akkasitti bareessee fi abbaa manaa kootii hojjedhee isiniin jedha. Nama jaalatamaa isaa akkasuma inni jaalatuun hojjedhee. Lammaffaa immoo shaayii inni jaalatuun laffiseef kunoo shaayii bareedduu dhugaa. Ofii kootiif ruuzii waan ani hin jaalanneef daabboo bitadhe. Daabboo bitadheen daabboo kootti nyaataa jira. Ruuzii hin jaaladhu ani ruuzii shiroo. Na dhukkubsu hin jaaladhu isaa. Kanadha. Isiniin jedha. Hoolaa bulaa. Isin jaalannaa, isin kabajnaa. Ani ganama koo naa bareessin jedhee baay'eedhuma nan aarfanne garuu xiqqoo ishii as keessaa akkas akkas labbi labbi na goote kan. Ani immoo wannoo kajeelessee dhungoo kajeelessee dhungachuuf ture. Gudii ta'ee dhoge. Ani ganama Yaada keessan nu barreessaa. Kooraa bulaa galatoomaa.